Maashaallah tabarakallah maashaallah tabarakallah maakini viidiyoo ajaa'iba viidiyoo bareedaa ibsishaa kun morma qabde jechuudha gannuu dhiistee jirti maashaallah tabarakallah har'a viidiyoo babbareedaa viidiyoo nama hawwatu viidiyoo namatti tolu gannuu dhiisan jechuudha akkuma isin argaa jirtanii har'a fooyyee qabdi maakini har'a jajjabaachaa ma jirti giddimatti jajjabaachuutti jirti jechuudha sodaa nama keessaa qaata baate jechuudha inshaallah gaafa sodaan keessaa bahee jedhu immoo liivii irratti nuu deebiti inshaallah bismillah silaafis shanan baaftee akkas salgan baaftee faadhufti durbi eerumte akkasuma jechuudha hedduu tokko namatti tola hedduu tokko nama gammachiisa haalli fuudha isaanii haalli inni itti nikaa godhatee yuutuubii isa tokko irratti dubbachaan ture waan hedduu namatti toluu fi waan hedduu nama gammachiisudha akkasumas maatii isaanii qe'ee isaanii hundayyuu arginee jirra jechuudha akka inni itti gabbara geesse akka inni itti jaarsolii geesse sheekolee adda adda geesse jechuudha homaayyuu wanti itti hafe hin jiru zargii haala bareedaatiin godhatee fuudhee jechuudha maashaallah tabarakallah rabbiin akka maakii fi ibsishaa kana warroota hin heerumne rabbiin carraa akkasiisaniif haa kennu isiniin jedha nama akkasitti maatii keessan gammachiisee maatii isaallee gammachiisee fuudhu hunduma keessa warroota hin heerumne rabbiin akkasin taasisu isiniin jechuun barbaada wallahi waan hedduu namatti toluu fi waan hedduu nama gammachiisudha rikeerdii cabsee akka ijoollee Oromoo keenyaatti yookaanis immoo akka saba Oromoo hundumaatti iyyuu jechuudha seenaa galmeesse seenaa bareedaa seenaa ajaa'ibaati maaliif ilmi Oromoo tokko biyya ormaatii dalagatee ofii isaatii jaartii isaatiin ati taa'i biyya hin galinii jedheeni ofii isaatii biyya galee jechuudha pirososii adda addaa kana xumuree bakka dhugaa rabbii ofii isaatii jechuu itti canqamee waan adda addaa bitee akkasitti maatii ishee dhaqee nikaa godhate jechuun waan addaati jechuudha dhugaa dubbachuu fi hedduu bakka nama dhibaayyuu dhugaa rabbii baay'ee tokko nama dhiba jechuudha namumti akkas godha jedhee yaadamu hin jiruyyuu nama akkas godhus jechuudhaan yeroo jalqabaatiif hin argee dhugaa dubbachuuf yeroo jalqabaatiif hin argee miidiyaa kanarra dhufe naannoo margumaan biyya kana dhufeeti naannoo waggaa 7 akkas fixeen jira waggaa 7 fixadheen jira bakka ergasii miidiyaa marran jira waan adda addaa yuutuubiis feesbuukiis inuma fayyadama inuma arga jechuudha garuu kan akka saatii kana hin argine saba biraa yoo ta'e jara warra soddaa yoo ta'e malee jechuudha warri waan akkasiifaa godhatu isaanuu zargii irratti malee nikaa irratti hin argine kan kanaachi namoonni nikaa godhatanii ijoolleen keenya amma asuma ijoolleemti nuti beeknu yuuku warroonni nikaa godhatanii birrii riyaala 1,000 suudii fa'aa erganiitu akkasumatti dhaqanii maatiin itti kennanii deebi'u malee dhugaa rabbiis akkasitti zargii qopheessanii saba waamanii ollaa waamanii akkasitti gammachiisanii akkasitti taphatanii waan addaa godhanii nu bira akka kiyyatti anaaf haaraadha jechuudha wallaahi waan haaranatti ta'e kanaaf hin dinqisiifadha baay'ee illee isaan jaaladha baay'een illee isaan kabaja jechuudha iddoo guddaan isaaniif qaba hedduu tokko natti tolu ijoolleen kun hedduu tokko baqa amalaa fi hundi isaa baqa waan isaaniin jedhamu tokkollee hin jiru jechuudha baay'ee namatti tolu baay'ee nama gammachiisu jechuudha raacheen footoo isaanii wayii tokko gadhiiseetu maal jedhee gadhiise qofa footocha isinitti agarsiisame. Foto kana gadhiiseetu hin goroggorinii in bakka duwwaa jedhaa jechuudha isin dubbifadhaa xumuraa kamaaltu wanni tabalaashaa miti jechuun isinitti xumuradhaa malee hin dubbiseen xumuru akka jedhe raacheen jechuudha maaliif ijoolleetu footooshooppii godhe malee ibsishaan akkasitti ciisee hin jiru maakiinis akkasitti ciistee goroggortee miidiyaarra hin baafne jechuudha footoshooppiidha kuni raacheen illee dhugaasee ijoollee baay'een dhugaaseen footoshoppii kana footoshooppiin akkasitti hojjetamatu ta'e maakiin fakkaattu isatullee yerootti ciisu sana fuula ibsishaa fidanirra kaa'anii ibsishaa fakkeessan malee walumayyuu fakkaatanii jechuudha footoshooppiidha garuu raacheen akkas jedhe nan kolfe miti dhugaa rabbii callu malee ilaalee tan kolfe footoo kana mucayyoon ittiin intinii taati ijoollee takka godhe footoshooppiin si'ana olii gadi gugguutee jira. Kanaaf isin agarsiise isiniin jechuun barbaada warroonni akka kofaltaniitti kolfaa'edhe akkasii malee akka kootti ani hedduu tokko gammadee jira viidiyoon isaanii gadhiisan illee viidiyoo babbareedaa viidiyoo baay'ee namatti tolu viidiyoo bakka baay'ee onnee namaa fuudhudha jechuudha dhugaa dubbachuu fi mee warroonni akka koo gammaddan warroonni akka koo isaan jaallattan hin jiraachuu hin dandeessu jechuudha tokko mortuuni tokko hin jirti beektanii mortuun tokko mee barreeffama kana isin argisiisa waan mucayyoon kun jette darbatamtu wayiiti. Inaaftuu akka kanaaf ajjiralaa kan ijoollee kan itti naafu maal jedha koomentiin kun badaa asirraa hin mul'atu koomentii sabboontu jala daxxanii ilaaluu dandeessu viidiyoon
sila guyyaa gadhiise jechuudha. Warroonni as jala jirtan achi jalaatanii ilaaluu dandeessu. Maal jetti mucayyoon kuni maakiin anatu maatii bareedduu keessaa dhalatte maatii kabajaa sitti kunoo viidiyoo keessaa argaa jirra. Viidiyoo maakii keessa arguutti jirra. Qeesheen itti dhalattee guddattee jedhee viidiyoo dalagee jennaan maallaan jetti maakiidhaa fi haati maakiitii fi abbaan maakii walii wajjin hin jiranii. Abbaan maakii dhumarraa dhalcheetu dhiise. Haati maakii iddoo biraa jirti. Abbaan maakii iddoo biraa jira. Walii wajjin hin jiranii. Ati maasobdaa qe'ee guddaa maalii keessaa dhalatte maakiin maatii maalii qabdii jettee koomentii naa barreessitee jennaan achi jalatti beektanii ani nama waan gaarii hojjetu nama bakka otuunni waan gaarii hojjetu nama galata nama dhawwatu hin jaalladhu. Deebii deebiseef achi jalatti yeroo baay'ee ijoolleedha deebii deebisuu hin jaalladhu. Koomentii akkasumatti hin calluma jedhee ilaalee dhiisa malee deebii hin deebisin ture. Garuu jechuun maakii faarratti gonkumaayyuu hin dhiisu. Maaliif otuun ija kootiin dhugaa jiru argaa jiru gaafa namni natti falmu xiqqoo ishee na aarsa. Dhugaa dubbachuu fi xiqqoo na aarsa. Maaliif bakka otuu dhugaa ijaan argaa jirtu otuu kabajni kana caale maaltu jira? Maatii isheen keessaa heerumte kun argitanii jirtu. Qe'ee warra isaanii argitanii jirtu. Photoshopidha jettumoo kan immoo akkamittiin namni otuu ija isaatiin argaa jiru gaafa negatiivii haasa'u inaaffaarraan kan ka'e gaafa negatiivii dubbatu gaafa bakka koomentii hin taane barreessu na aarsa na dhugaa dubbachuu fi hedduu tokko na aarsa jechuudha. Kanaaf jedheen deebisee fi mucayyoo sana mucayyoon kun yoo as jiraatte achirratti viidiyoo amma gadhiisee ture kanaafan asirratti hojjedhe waan ta'eef daqiiqaa tokko dirqama wal dirsuu qaba viidiyoo YouTube irratti gadhiifamu kanaaf jedhee asirratti fe'e malee achirratti deebisee ture dhukkee sirraa kaase. Kanaaf jennaani of kabajaniitu of eeganiitu yaa rabbi na eegii jedhu. Kanaafuu kan kee tolfadhu kan namaa dhiisiti bultii kee sirreeffadhu kan namaa dhiisi kan kee jabeeffadhu. Maal gootati kan namaarraa kan kee jabeeffadhu ergiin gammannee fi ergiitti naafte ergiitti morte maal si goote maal si godhe inni immoo maal si goote. Kanaafuu jennaani hamaa isaanii hin dubbatina. Waan badaa hojjettee hin beektu. Waan gaarii hojjetti. Wanti badaa afaan isheetiin ba'u. Wanti badaan afaan isaatiin ba'u. Mee maal isitti balleessite? Mee lafa isaa kamiin isinitti dhiphifte? Iddoo maal isin dhowwatte? Ittiin manaaffaa maa bareeddi maa nu caalte amma immoo daran isin caalte dhugaa rabbi. Daran bakka seenaa hojjettee seenaa daladdeetu isin caalte kunuun boonsitee illee saba hundumaa boonsitee xiqqaallee guddaallee boonsitee xiqqaaf guddaallee jechuudha afaan qabachiistee jechuudha. Kana durba jechuun kana durbi maatiin guddiftee jechuudha. See inaaftuun olii gadi haasoftuu miti jechuudha. Inaaffaa dhiisa bakka inaaffaa dhiisa. Rabbiin tokko sana godhu jedha. Maal hammam biyya lafaa kanarra jiraatanii hammam duuniyaa kanarra jiraatanii fi hinaaftu hiree namaatti hiree isheeti carraa ishee rabbi kenneefi tokkos sila maal jettii tiktookii kanarraa subhanallah wallahi daqiiqaa 3 waraabeetan itti barreesse arrabse achi olillee jechuudha. Gubadhe kaajoo garaan na gubate dhugaa rabbi ibsishaan maal gochii fuudhe maakiin dullatti. Maakiin dullatti kanuma ijina maakka itti argu isuma akka itti argitu dullatti dhatti haasofte subhanallah rabbi si qajeelchu kunfaani naaffaa dhiisaa jiru keessan jiraadha kalaas jiru namaa dhiisaatti jiru keessan jiraadha jiru keessan tolfachuudhaaf tattaafadhaa malee jiru namaa tottolchuudhaaf hin tattaafatina. Iseeyyoo waan fedhe taate waan fedhetti heerumte akka fedhe taate jiru ishee matu miidheffata abbaadhumatu miidheffata jireenya ofii. Kanaafuu jiru namaa keessa galtanii olii gadi hin boocina nama burjaajessina. Isheen warra akkasii dantaayyuu ittiin qabdu bannaati koomentii dubbisuu miti ishee warra akkasii zorru jetteen ilaaltu dhugaa rabbii goota bara leencaa dhugaa baguma dhalatte maakisha dhugaa rabbii.